Haadha koo kan kee dubbachuurraa utuun dhiisee wayyaa afaan koo cufadhe gaarummaati qabdu isa durii caalaa buleensi hubadhe. Ani dhiiga keetii dhiiga kee uumamaa si keessaa fottoqeen nama ta'ee deema. Uumaa gadameessaa miciree jalqabde eessarraa eegaleen eessatti lakkaa'aasati naaf cabde. Gaara meeqa buutee kattaa meeqas lixxee humna kee ijoollummaa guddisa koo fixxee. Dugda keef cinaacha kaasuuttis na baattee yommuu kan koo jiistu ofii gogduu nyaattee. Nama na gochuudhaaf simboon kee salphatee fuulli kee shuntuuree gogaan kee saphatee foon maddii kee dhumee dhooqee bishaan baatee. Hojii mana keessaatiin bifti kee manca'ee ramaciinsi gubee daaraan sitti harca'ee. Takka gara diidaatti takka gara diinqaatti yaara galfii dhabdee dhukkubaan nyaatamtee eeltees boquu cabdee. Ho'a